Warra baalliin bira turte irraa nuti. Hanga irratti baalliin teenya dabarretu. Qiblaa taa'ee qiblaa Oromiyaadha barattootaaf qiblaa Oromiyaa taatee manxiqaan tun keessaawuu Harargeen bahaa tun qiblaa taatee ilaa har'aa baalliin harka siidhaa jirti jechuudha. Ulamaa'iin har'a jiru baallii san irra tiisuu qabatu. Baalliin nu harkaa baanaan kunnee beek. Baalliin nu harkaa baanaan kunnee beekitu. Tanaaf ulamaa'iin rakkoo dila reefu Ustaaz Zaakir asii rakkaa'u jiddumattuu dhiifamallee naa godha. Ilmotti abbaan ilmotti waan hinaafu Zaakir kana Rabbi barakaa isa keessatti haa godhu. Ni hinaaftanii xiqqoo? Bismillah waan hinaaftan jeetii yaada. Eessa jira mucaan kun? Kottu mucaa du'aayin si godha kottu. Mee dhiifamallee naa godha. Sheekh Musa mucaan kana Rabbi barakaa keessatti haa godhu. Wallaahi nulleen eega asii gallee hin rafne. Keessaa'uu mucaan kun hin rafne duuba. Rabbi isa haa guddisu duuba. Barakaa Rabbi isa keessatti haa godhu. Qabeenyan beekanii dhabaa waldeen mucaa isa haa guddisu. Rabbi barakaa isa keessatti haa godhu duuba. Wahumaaf hin jee aaminuma na jalaa jaayise. Wahumaaf hin jee ani. Waan isin irraa hir'isu hin qabu mucaan kun. Rabbi barakaa isa keessatti haa godhu. Ifaajee tana baalliif dhufte tana rakkoo reefu inni lakkaawu san yeroo ummanni Itoophiyaa itti rakkatee qaawa dhabe akkasii beeki qajeellotti hulaa dhaban keessatti fatwaan asirraa baatu furmaata taate ummataaf duuba. Kana bar jiruun har'allee borullee rakkoo dhuftuuf furmaanni as jira. Ulamaa'ii asii bira jiratu. Rakkoo amantillee ta'e ta hawaasallee ta'e. Namni biroo akka inni itti hidhame hin beeka waan inni hidhameen hin beeka amma san ju'ullee hin fedhu. Dura namni ummataaf hawaasa furmaata ta'u as jira du. Ulamaa'onni du. Akkuma amma dura dabre waan inni reefu lakkaa'u san. Amaanaan nurra jiraa beekaa hadaraa waan isinitti himu. Nuti qiblaadhaa jechuu beekaatu. Waa laaffisanii hin laalinaa yeroo gariitu. Ilaa har'atti baallii ilmiin nu bira jira. Wani namni nu bira dhufuufis tanaaf. Waan san yoo ofirra wallaallee itti gaafatama saniin deemuu baanne bareedaan ta'u. Itti gaafatama san qabna. Duuti ni jirti. Duuti ni jirti. Duuti namallee ni rifachiifti. Namallee ni dhamaafti. Sahaabaa dachii garaan gale hogga Nabiin du'e sallallahu alaihi wasallam. Madiinaan guyyaa dura isaan galan ni ifte. Guyyaa isaan du'an ni dukkanooyte. Daqiiqaa takkatti akka re'ee roobni itti roobee taanee jedhan sahaabaan. Amriin nu harkaa facaatee. Haa ta'u daqiiqaa gabaabaa walitti deebi'anii amrii isaanii wal qixxeessanii nama isaanii bakka kaayanii nagayaan deemaa turan. Har'a akkasi nuti illee hin Guyyaa tokko asrii sa'a 10 gad teenyee alhada dabre guyyaa dabre kana. Ilaa magriibaa adda kaane eenyu namni bakka ishee aadan bu'u jenna nutillee bakkuma teenyu nullee ilaalchisuu baatu. Akka gamtatti illee akkuma ulamaa'ii nama gandaa tokkotti eenyu dhiiroo jennee rakkachaa turre. Galgala eegga inni na bilbiluu dubbiin tun akkana namuu akkanuma alaan alu jira rabbi nu furaa dhiisaa jenne. Har'a Yeroo Shee Aadam irrallee yeroon teenya hammaatutu mala lakka achi deemnuun. Gara birootii mi beeki balaan takka alarraa sodaanna takka keessaa sodaanna. Balaan alaa sodaannu aduwwi beekamtuudha. Humallee nun gootu duuba. Lan yadurruukum illaa adhaa. Balaan alaa lan yadurruukum illaa adhaa. Wa in yuqaatiluukum yuwalluukumul adbaar. Dhugumaa beek. Fuula kee takkaa namni dhaabbatee waa siin jedhan. Takkaa gartee fuulatti namni waa siin jedhe. Aduwwiin alaa beekamtuudha. Makriin isillee beekamtuudha. Wayamkuruuna wayamkurullah. Taabba takka illee hin baatu. Sun achuma fashalta. Waan amata sadeen kana marqamaa ture. Marqamaa ture bakka sanitti. Marqa jangaadatillee mi marqa hulbataa ta jedhaniin. Jangaannillee walii lama. Ummata kanaaf marqamaa ture. Amata sadiirratti Rabbiin qaxara cabsee doosee isinirra katabamaa turte ani yetiyyaa hin arge. Silaa gartee baaraga biyyan bultu duuba. Way isin gootanii isintu godheessan. Juhudii xiqqoo takkaan balaa san Rabbiin achii kaase. Ganallee hin deebitu. Laa kisra ba'da al-yawm. Akkasi beekaa kana. Zahaba kisra laa kisra ba'da al-yawm. Tana shakkii godhin hin jiru kisra as boodatu. Kisra hin jiru duuba. Wanni jiru qofti tokkummaa, wal jaalala, dirqama kabajanii wajji jiraachuu duuba. Tun da'waa Islaamaati. Da'waa Islaamaati wanni zalaalam tahee ilaa qiyaamat deemu da'waa Islaamaa qofa duuba. Namni da'waa faallaa deeme yeroo eeggata malee dhuma darbama duuba. Yeroo eeggata. Aduwwiin alaa beekamtuudha. Aduwwiin keessaa nama ilaalcha fi fikraa adda addaa qilleensarraa rimaya fuudhu. Sheekarraa himi beek. Qilleensarraa rimaya fuudhu. Akka allaattii takkaa jira jedhan ta qilleensarraa rimaya fuutu nuun jedhan dur. Maaliif beeynaa nuti? Gandumaan nu hime. Allaattiin sun gaafasillee jiraattuu baatu har'a nama taatee dhufte. Amma sii galee. Nama waa suuf. Feesbuukii fi wahirraa waa suuf. Nama immoo sababaan rakkoo biyyaa isa baaftee waa suufee deebi'e. Qajeeloo katabadhu. Waa suufee deebi'e irraa waa suuf. Kanaatu darasoota keenya keessa guute. Gowwaa waan magaalaan dhageesse jaartii dhoysa jammanaa. Gowwallee ta'uu nun beessitu. Gowwaan taanuu waan kana guyyaa tokko itti rakkatuuf deemna jennee odoo ulamaa'ii gaditti alaan alluu balaan as geessitu. Namni ulamaa'ii balaaleffatu, khadiin balaaleffatu mataa mul'ifachuu eegale. Amantiin ummataa amantii eega abbootarraa dhaalamte qabatamtee deemtu ta balaarraa hayyisaa deeman. Bar gaafa Imaamu Ahmad irraa kaasii ulamaa'ota dabree Shaafi'ii way takkaa balaan amantiin dhiifne bar. Kaan itti allafaa, kaan katabbiin raddii godhaa ka katabbii barbaachisu, ka afaan barbaachisu afaaniin raddii godhaa ulamaa'iin balaarraa fachisee nuun gahe waan kana duuba. Walumaaf gallaamee kana wayi waan amma ulamaa'itti himan qabaa kun. Arraddu alaa fulaan, arraddu alaa kada hajaan sun zabana dubbiin katabbii ilaalchifte katabbiin deebisanii gaafa dubbiin haasawaa haasawanii deebisanii amantii nu harkaan gayan. Amantii tana ulamaa irraa dhaalle Sheekh Abdallaa Tuqoo faallaa yarhamu. Qabnee deemaanii jirra. Balaa achii achi kuurii uruudhaaf harkaan deemtu ta harka deebisuu tole jetti harka deebisaa ta muruu barbaadde muraadu. Katabi kanaa si hima. Quba deeffachuu abbaa dide qubarraa hambisaa achitti. Amantii tanarraa hayyisanii maaganni kuuriin ummanni irraa dhugu tun maaganni ummataa ulamaa irraa gara ummataa deemu kun namni maagada cabsu bishaan malaaqni namaa kennu namni dhokatee ooyiruu keessa cabsee badu hin jiru. Hin beeytanii ooyiruu? Maagada eeydaa bari irra deemtee yoon kaan tokko cabseet miilan irra jatan laala akka itti cabsan illee minaa si himaa ta'u baay'ee miskiina. Maagada yaa'u miilan irra jettee bira kutta bishaan achiin ooyiruu gora ati baddee biraa deemta namtichi immoo hogga bishaan irraa cite ooyiruu irraa fiigaa dhufa. Hogga dhufu bishaan ooyiruu abaluu jira. Hin beeyne egaa bishaan karuma cabsee fakkaataa jee'us warra maagada cabsu. Kuurii bishaan itti ciisu immoo uru tima ta'ee akka bishaan hin ciifne godhu nuutu kabajaa godhi jaan didu immoo kuni dirqama eenyuti namuu ganda ofii jirutti aalima taatanii ka ganda qabattanii teessan yogga maal nam tokko waan biyya teenya tun gaarii gaaromminni siitis gahee garii si rakkisatu gaaromminni daangaa dabre si rakkisatu intaltii Maal jedhaniini intaltii gaariin obboleessarraa ee wallaahi jechi sunillee fokkataadha. Hizaabarra yoo chuu waa jechuu dadhabde intaltii obboleessinuu ni kajeela jechuudha barmaanaan. Akkana waa kanaame. Waan garaa bal'annuuf nam tokko amma har'a seenee kanumti har'a dhufu as dhaabbatee afaan bareedaa asitti yoo haasawe ammuma lafaa fiinee mataa dhungannatu. Boruu masgiidatti kenninatu. Eessaa dhufe maal namtichi kuni rabbii garaa saafii nu godhe humaan beeknu laakiin as booda akkasi gowwaa taanee deemuun barbaachisu. Namni barnootaa dhufe ulamaayii wajji taa'ee haa baratu. Ulamaayii jala taa'ee haa baratu. Dhorkaan hin jiru. Qaree haa deemu. Namni immoo balaa qabsiifatee deemu ganda keenya keessattis masgiida keessattis biyya teenyattis balaa san dhaabuu hin danda'u. Deemetuma biyya san dhaaba malee. Kuni aalama zigaalaa kana keessaa bayaatu. Aalama zigaalaa keessaa baya. Dhimma Islaamaa isintu harkaa qaba. Gamtaa ulamaa'ii harkaa qabdan. Dilli biyyaa ka dirree tanatti bahee Shee Aadam awwaale sun Rabbi rahmata isaanii haa godhu isin wajji jira. Mee waan birollee yoo dhabdan amaanuma ummata sanii isinitti hin dhagayamu. Eenyu namni diin ummata sanii eegu? Eenyu namni diin ummata sanii eegu hin jee? Nama biroo jira. Maalitti beeka uummanni sun? Dalagatee diin gargaara. Dalagatee aalima gargaara. Darasoota gargaara. Maalitti rakkoo beeka? Akkamii beekee diin irraa dhoorka? Isa isin namni wardiyyaan isaan qaban. Ganda fedhe keessa haa ta'u namni shanyii guduunfatee dhufe arra booda ooyiruun inni itti facaasu biyya teenya keessa hin jirtu duuba. Nin qaraa jee dhufa qara'u ilmi abbaa fedhe irraa sheekotiin tuulaadha. Laakiin wahin facaasa yoo jee facaasuu hin danda'u. Arra kana jala murree galu sheeyni jeeynummaa tanaani wanni sheeyni gammachuun fuula rabbii isaanii deeman duuba. Waan tokko sodaatanii hin beekan. Nutuu yoo waa lallaaffifne us kijibaa siin jaan duuba. Sodaata kan qabu sheeyni. Wallaahi laa yakaafuuna fillaahi lawmata laa'im wallaahi. Sheek Mahdiin ni yaadata. Dubbii tiyya taaliiqan godhinaa nuun jee sheeyni. Oga muhaadararra yaadu. Sheek Mahdiin sheeyni akki jechuun sheekaa sheeyni wanni akkana jaaniif oga Sheek Mahdiin jee a'aa dubbii tiyya taaliiqan godhinaa jaan. Sheek Muusaan ammoo an harkumaan nan tuqinaa nuun jee. Waan lamaan san qabannee beek. Sheekh Muusaan isaa waazii oowwe kana akka wanni kun Umar kun moggaa bahee tuquu fedha. Lafa jala dhaabbata. An harkuma na tuqinaa jee. Kana hoogganaa sheeyni dubbii tiyya taalii kan godhinaa jee. Lamaan kana beekne fi beek. Akkasitti deemaa turre. Zamanni luynummaa kute, zamanni ija lafa kaayanii odoo badii argan bira dabran kute, zamanni arra galanni ummanni Sheekh Aadam awwaale, galanni ummata kanaa odoo nu waa takka nuu godhuu baatanillee, galanni kun qiyaamatti nurraan bahu duuba. Galanni duniyaan guutun irraa ajaa'ibde maalumaa du'ee arra Habashaa keessa. Bare yaa jiran yeroo gabaabbat dheerate malee sila waa gizee biroo wajji haasoyna. Duniyaan tun guutuun maali namni Itoophiyaa irraa har'a du'e ka jiruun nuti hin beekin ka eega du'ee beeyni kun maal jedhu. Waan biroo wallaalanii waanuma Facebook irra jiru san share godhu seeni namni hin beeyne hunditu. Taaziyuma san share godhu Dr. Zakir Naik ka jedhe isaatu share godhe. Seenaa dalage ummanni keenya. Duuti jiruun sheekalleen seenaa taate duuti isaaniilleen seenaa taate. Isaaniif hin boonyu nuti. Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Kanaafuu inshaallah bifa kanaa waan gamtaan jiru waa takka hin taatanii dhiira jajjabduu tanaatu unoo fuula keenya dura jira. Dhiira jajjabduu as keessa jira eegumarra an arruman sabbareewu eega walgahii dhufne duraan nama kana hunda ni irraanfadhetu. Wallaahi yoo dhugaa feetan. Rifaatuun sun nama na irraanfachiifte. Illaanuu namni ni jiraatan amma oggola kan laale baguman arraas dhufee wadu. Namni ni jiraatan irra deebi'eetiin haarawan naa galee. Rabbiin barakaa ummata ulamaa isa jiru kan keessa Rabbi barakaa nuu haa kaa'u. Guyyaan irraa guyyaa jabaa ture. Isinirraa gabaabsee ani. Obboleessi mucumti keenya tokko naggaadeen xiqqaan baasii har'a ulamaa'iin as dhufe tanas tinaaspoortii irraa kaasee Mucuma tokko keessantu ba'ate waan kana duuba. Ilma sheekotiitii beek. Guyyaa ilma keessanillee Allahu Akbar hin jettan, aamin isin jettan, an anuma dhibe akkaatan keessan wallahi. Ispoonjii waraabaniituma usuu, liqimsaniituma usuu. Eessa jira wanni kanaa duniyaarra? Naggaadeen kun tokkichi kun naggaadee islaamummaan galteef jechuudha. Har'a guyyaan na laalchisa. Har'a guyyaan guyyaa sheekha keenya Sheekh Aadami. Har'a guyyaan sheekkotii teenyaati. Je'ee mucaan kun. Guyyaa kana akka nuti asii walii qabamnu haala mijjeessuun mucaan kun naggaadee waa hubatte jechuudha. Rabbi barakaa isa keessatti haa godhu. Naggaadee biroo bar naggaadee miseensa qabna. Miseensa shahaadaa. Miseensa shahaadaa qofaa bar. Shahaadaaf ni lakkaawwanna. Ammoo waan birootiif naggaadicha birootii beekee inni miseensa qofa lakkaawwanna. Lakkaawi maal maal jechuu dilli maga waan isinii dhaamu. Naggaadeen darajaa miseensa irraa baatee darajaa nama shari'aa fahameetti deebi'uu qabdi. Akka mucaa kanatti. Rabbi barakaa isaa haa godhu. Rabbi isa haa guddisu. Faana barakaadhaa ta ulamaa'ii har'aa tanarraa argamte mucaa san Rabbi haa garsiisu. Jiruu isaa ta barakaa Rabbi haa godhu. Akkuma har'a gamtaa ulamaa'itti illee yaaddoytan Bakka sheekha keenyallee itti yaaddoytan je'eetiin yaada, akkasuman kajeelallee, hadaraa bakki sun akka nutti qaawan taane, aalimni bakka isaanii san darsii isaan itti dhaaban san achumarraa kaasee oofu sanillee dhuma gootan je'eetiin amana. Kalellee bakka san dhaqeen ture, hawaasallee taaziyaa godhee biraa deeme. Qalbiin teenya gaa amma bakka san jirti. Sanillee ni godhan ulamaa'itti as jira. Sodaa takkallee irraa hin qabnu. Jazaakumullahu khayran. Wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Laki Sheikh Musa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Insha Allah warra sagantaan tun akka bareeddu nu cinaa dhaabbatee mootummaa naannoo Harariitiis tahee bulchiinsa Harargee Bahaa akkasuma naggaadee obboleessa keenya kaa baasii tana baase hundaahuu galatoonfachaadha. Rabbiin barakaa isaan keessa haa taasisu. Umrii isaaniitirraa gammachuu, fayyaa isaaniitirraa gammachuu, ilmaan isaaniitirraa gammachuu, warra biyya bulchuus bulchiinsa isaaniitirraa gammachuu Rabbiin isaan haa kennuufi. Sagantaa teenya insha Allah tanumarra goolabna. Sagantaa ni goolabna jennaan na duraa cufame, fayyaan harkaan hin tuqin, na duraa cufame. Kanumarra goolabna insha Allah, du'aayiidhaan cufna. Du'aayiin mee sheeyni keenya Sheekh Jamaal Abdullaa Hassan du'aayiidhaan nu haa cufu, kalimaa gabaabdu insha Allah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Achumaa bani jira. Iddoon laganaa achi miilumaan asinichi baanaa jira. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Walgaa keenya gana walgaa barakaa Rabbi nu haa godhu. Walgaa barakaa Rabbi nu haa godhu. Walgaa gartee warri samiitiis gartee itti fi raayitii nu godhu nu haa godhu. Rabbi nurraa haa jaalatu. Rabbi nurraa haa jaalatu. Amaanaa tanaas Rabbi haa gargaaru. Rabbi nu wajji haa ta'u. Rabbi nu wajji haa ta'u. Rabbi biraan hafin. Rabbi wajjiin haa ta'u. Rabbi kobu gad hin dhiisin. Warra maranne kanaas Rabbi warra samii maratame Rabbi haa godhu. Warra Rabbiin marate Rabbi haa godhu. Warra samiin maratame Rabbi haa godhu. Rabbiin qabuula Jibriilitti haa lallabu. Jibriil warra samiitti haa lallabu. Warri samii warra dachiitti haa lallabu. Qabuula Rabbiin lafa haa kaa'uuf. Jinni insiin haa taqabbaltu. Hundinuu warra jala yaa'u Rabbi nu haa godhu. Nutis warra qaalii isaanii taqabbalu nu haa godhu. Isaanis warra Rabbiin gartee fuula dura oofu haa godhu. Warra Rabbiin biraan hafne haa godhu. Itti kaanis ka Rabbiin bira jiru, gargaarsaanis ka Rabbiin bira jiru Rabbi haa godhu. Rabbiin biyya teenya gartee biyyoo nagaa nu haa godhu. Diin kana Rabbiin nu haa nassaru. Diin kana ol nu haa fuudhu. Diin kana sireerra nu haa baasu. Nuus jala ol haa baasu. Subhaana rabbika amma yasifuun. Masha Allah, iddoon laaqanaatis hoteela Farhaad Sumayyaa.